Rakkoo adda addaa tan isiin cinqatte isaa wajjin mudatte eega gartee Rabbiin isa ergee Makkaa kana keessatti waan rakkoo Qureeshiin isarratti fidde duuba isa hamma gartee hadaamii Qureeshiin itti dhaabdee nabii keenya warra isaatiin lammii isaatii wajjiin hamma waattiin gurgurina waarraan bitinaa jedhanii meeshaa isaanillee magaalaa geeffatan namni irraa bitu hin jiru. Dhalaa ittiin heerumsiisa. Sababa isaatiif isaa isii fi adeerri isaalleen rakkoo guddoo amata 3 cinqiin gurguddoon isaanirra geessee hamma gartee kal'oo nyaatan hamma beelaaf muka nyaatan takka mudattee wajjin taate Khadiijaan obsaan jechuudha. رجل قد جمع الإحسان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Obbolowwan hordofoota, dhaggeeffatoota, barattoota, bakkuma jirtan cufattuu, darsii teenyata marsaa sadeessaadha. Dhaloota nabii keenyaatiin, nabii Moolidiin akkasumatti irraa haasoynee as dabarre. Darsii ammaan dura dabarte keessatti fuudha nabii keenyaa irratti adda yaane. Amma achumatti deebinee nabiin keenya gartee gaafa fuudhu umriin isaa meeqa, bakka tana irratti as deebine duuba. Walumaa galattuu nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa fuudhu amata 25, umriin ammoo Khadiijaadhaa yeroo san keessatti amata 40 kana beekuun nurra dirqama jechuudha. Kanarraa gartee egaa umriin isaa gartee amata 25 ta'ee umriin ammoo Khadiijaa 40 ta'urra maal fudhannu, qaraatiin nuti faayidaa qabnu maali jennee wal yaadachiifnee turre. Islaamummaa keessatti gurbaan tokko hogga fuudhu umriin isaa hangas ta'uu qaba, intalti hangana ta'uu qabdi wanni jaan islaamummaa keessa hin jirtu jechuudha. Walumaa galattuu haati teenya Khadiijaan radiyallahu anhaa intala gartee dhalaa nabiin fuudhe keessaa tarraa duraati. Dhalaa nabiin keenya fuudhe keessa dardarummaa isaatiin sayyibaa fuudhe jechuudha. Dardarri sayyibaa fuudhuun qaanyiimi jechuudha. Waliigallee intalti dubraatiis nama isiirra guddaa ka ilmaan hora heerumuunis qaanyiimi jechuudha. Tanaaf jecha isiin tun duuba amata 25 nabii keenyaa wajjin jiraatte. Amata 25 kana keessatti nabiin Khadiijaa irratti hin fuune. Waliigallee Khadiijaan duuba gaafa addunyaa tanarraa deemtu, achiin dura gaa insha Allah if duraaf bal'inatti irraa haasoyna, rakkoo adda addaa ta isiin cinqatte isaa wajjin mudatte eega gartee Rabbiin isa ergee Makkaa kana keessatti waan rakkoo Qureeshiin isarratti fidde duuba isa kana wajjin rakkattee hamma gartee hadaamii Qureeshiin itti dhaabdee nabii keenya warra isaatiin lammii isaatii wajjin hamma waattiin gurgurina waarraan bitinaa jedhanii meeshaa isaanillee magaalaa geeffatan namni irraa bitu hin jiru. Dhalaa ittiin heerumsiisan. Sababa isaatiif isaa isii fi adeerri isaalleen rakkoo guddoo amata 3 cinqiin gurguddoon isaanirra geessee hamma gartee kal'oo nyaatan hamma beelaaf muka nyaatan takka mudattee wajjin taate Khadiijaan obsaan jechuudha. Tanaaf jecha gartee namni bultii wajjin jaaru obsatti haajama, gurbaan intalaaf obsu qaba, isiilleen isaa wajjin obsuudha qabdi jechuudha. Duuba tanaaf jecha walumaa galattu amata 25 wajji jiraatte kana keessatti Khadiijaan ilmaan jaha dhalteef jenne. Garuu amata meeqatti isiin addunyaarraa deemte? Amata 65 akka hin irraanfanne. Amata 65tti addunyaarraa deemte umrii isiidha. Bakki isiin itti awwaalamtees Makka maqbaraa Hujuun jedhamtu si galee achitti awwaalamte. Qabriin siidhaa Rabbi geesse isin agarsiisu beekamtuudha, Makka keessatti qabriin isiidha dalleen itti godhamee kophaa jira jechuudha. Beera nabii keenyaa keessaa ta dura fuudhe Khadiijaadha, ta dura awwaalelleen isiidha, tan ammallee Makkatti awwaalamtelleen isiidha. Jiruu isaatiin ta awwaale beera lama qofa nabiin keenya. Odoo jiruu beera isaa keessaa ta awwaale lama. Takka Makkatti awwaale suni Khadiija. Ta lammeessaa Madiinaa hoggaa dhaqee awwaalee Zeynabaa binti Khuzeymaa tajaaniin. Rabbi isiin irraa haa jaalatu. Isiin inumaa baatii lama warra ji'u jira hanga wajjin jiraatte warra baatii saddeet ji'u jira. Walumaa galattuu tan gartee Madiinatti dura awwaalamte isiidha jechuudha. Waliigallee Khadiijaan tunsa fakkiidhaaf amata meeqaa dhalatte? Khadiijaan ka dhalatte akka kalandara gartee faranjiitti amata 558. Amata 558. Shan shan hoggu sadii jechuudha. Gaa akkuma ammaan durattuu dubbannettu umriin isiidhaa amata 65, barri immoo isin keessatti duute 620. Amata 620. Namni ama 555tti dhalate yoo amata 620tti du'e, iddoo kana amata meeqaa jira? Asirraa dhawadhu atummaan. Xayyib, ijoolleen gartee Khadijaan dhalte dhiirti meeqaa, dhalaan meeqa? Yaa jara keenya, eega gartee nabiin keenya kuni ergamaa rabbii ta'e, nabii keenyatti amanne, dirqama guddaa ilmaan isaatii fi waan inni gartee dhalee fi waan inni islaamummaa tana keessa jihaada irratti isarra kutte, islaamummaa gartee isin faayamnee agartee arram tana addunyaa tana wal geesse tana isa kanaaf fide duuba. Kanaafuu dirqama keenya akka nurratti haa beenu dhiiraa fi dhalaanis. Ijoollee dhiiraa keessaa ijoolleen isaa walumaa galattu ilmaan nabii keenyaa torba. Walii galatti torba. Ilmaan Khadiijaadhaa jaha. Jahan irraa ka duraa Qaasimii Abdalla jenne. Dhalaan Zeynabaa fi Ruqayyaa fi Ummu Kulthumii Faaxima. Ka torbeessaa ammoo ka Maariyaa Qibxiyyaati. Maariyaa binti Shamcoon tajaniin tagartee mootiin bulchaan Iskandariyyaa biyya Masrii Muqawqis ka jedhaniin. Ka maqaa isaatiin biyya teenyatti muqasqas nyaatan. Muqasqas dhageessanii? Muqasqas kun isaa beekadha. Muqawqis kun mootii Iskandariyyaa ka gartee Iskandariyyaa bulchu. Waan nama ajaa'ibsiisu duuba gartee kanisaa Iskandariyyaa tana rabbiin barakaa keessan kaayini namni fuudhee Amaara nutti habaqaalee biyya geessee. Ihaadigii eega dhufte walitti hidhannaa qeensootaa huccuu fi kana jijjiire malee, wanni Masrii keessatti qeensoonni itti fayyadamanii fi Itoophiyaa keessaa tokko. Isaaniitu kiristaana fuudhee Gondar qubsiise duuba. Haa ta'u, walumaa galattu Maariyaan intala Sham'ooni, isiin gosti isiidhaa Qibxiyya. Walumaa galattu gaa ilmaan nabii keenyaa torba, jaha ka Khadiijaatii akkana jennaan duba. Ammoo Qaasim kan nabiin keenya Abul Qaasimii yaamamu sani ilmoo nabiin keenya dura arkate ka hangafaati jechuudha. Dhalachuun isaa nabiin keenya odooniif hin ergamin dura dhalate, joollumma du'e. Akkasitti haa beeknu. Qaasim Makka dhalate, joollummaa isaatiin du'e. Ammoo inni dhalachuun bara 598. Waliigallee bara 598. Duuti isaa amata 605. Amata 605. Umriin isaa yeroo san Qaasim amata 2. Ammoo Abdallaan, Abdallaa Muhammad Abdallah, laal, Abdallaa Muhammad Abdallah, maasha Allah. Subhaanallah. Odoo islaamummaan hin dhufin Abdallaan maqaan Abdallaa jiraa, beekadhaa yaa jara keenya. Akkuma san islaamummaa keessattis maqaan Abdallaa fi Abdirrahmaaniin irraa jaalatamaa maqaati. Ammoo maqaan biraa Gammachiisaa, Caccabsaa, Abdallaa, Ahmadii, Yuusufii waan feete jettu, Faaximaa, Khadiijaadha, Boontuu waan feete yoo jette, maqaan islaamummaarraa naman baasu, islaamummatti illee naman niqu jechuudha. Namni tokko fedhee maqaa Yahudaa, maqaa Nasaaraa, waan maqaa Rabbiin jibbu laal, ilma waaqeffataa akka amma fakkeenyaaf Lijiyaasoo jallaal. Lijiyaasoo jechuun maal jechuudha? Ilma Iisaa jechuudha. Walad Yasuu jechuu bar. Lijiin afaan Amaaraati. Iyaasu jechuun Yasuu lugaa Arabiitti. Maqaan akkanaa Abdul Ka'abaa faa, Abdul Nabii faa maqaan akkanaa dhoorkaadha jechuudha. Kaan ammoo rakkinni hin jiru jechuudha. Walumaa galattuu Abdallaan akkuma Qaasim Makka dhalatee, ammoo eega nabiin keenya ergame dhalatee beekadhaa inni. Abdallaan eega nabiin keenya ergame dhalate. Gaafni inni du'u amata 615. Gaafni inni du'u amata 615. Yoo kana dubraa deebine, dubri nabii keenya kan Khadiijaa irraa argatan afuri. Akkuma reefu jennetti, Zeynabaa intala Muhammad. Isiin ammoo Zeynabaan intala Aliyyiiti. Ilma siidha Aliyyi baafatte. Haadha Aliyyi jedhaniin. Isiinis Zeynabaan Islaamummaan duratti dhalatte. Khadiijaan Islaamummaan duratti amata 10 qabdi. Zeynabaan gaafa dhalattu. Barri isiin dhalatte immoo amata 600. Barri isiin dhalatte amata 600. Zeynabaan Islaamummaa qabdi. Bakki isiin itti duute Madiina. Barri isiin keessa duute hijiraa nabii keenya alayhi salaatu wassalaam amata saddeeteysaati. Waliigallee amanni saddeeteysaa hijiraa sun akka Orobbaa yoo deebifne amata 629 ta'a. Amata 629 ta'a. Namni Zeynabaa tana fuudhe, soddaan nabii keenyaa ka dura eenyuu yoo jedhan, Abulcaas bin Rabii. Abulcaas bin Rabii. Abulcaas bin Rabii kuni ilma eenyuuti beektu? Ilma habooti Zeynabaadhaaf. Eenyuudhaaf? Khadiijaan eenyu dhalte? Khadiijaan eenyu dhalte? Zeynabaa dhalte. Abulcaas eenyu dhale? Haalaan dhale. Haalaan obboleettii Khadiijaati. Haalaan deemteeti gaafa gartee Abulcaas kun guddatu, Abulcaas bin Rabii, mucaa kiyya intala tiyya obboleettii tiyya naa kenni jetteen. Hedduu gammaddee Khadiijaan nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaam itti dhayxee, bal obboleettiin tiyya na dhufteeti akkanatti Zeynabaa naa kenni naan jettee jennaan akka gaarii gammadee duuba. Rahima walitti hidhuun karaa fuudhaatiin hedduu barbaachisa. Tanaaf intala haboo fuudhuun kunoo namni dura fuudhe eenyu? Abulcaas bin Rabii. Intala adeeraa fuudhuun, intala adaadaa fuudhuun halaali. Tanaaf warreen gartee way goggogii nuti wajji guddanne, wajji qaraane, wajji dhalanne kun jecha gartaa bakka hin qabne warreen haasawan waan akkanaarraa qooda haa fudhatanii duuba. Walumaa galattuu gaa Khadiijaan Zeynabaan akkuma jennettu islaamummaas dhaqabde, amata saddeet isaa keessatti akka duute akka faranjii bara 629 jenne akkasitti duuba. Isiin tuni ilmoollee gara ilmootiinis umaamaa ta qabdu isiidha, akkuma san alillee ni qabdi jechuudha. Ta lammeessaadha dubra nabii keenya Ruqayya, maqaan isii Ruqayya, Ruqayyaa Muhammadi. Isiin haadha Abdallaa jedhaniin. Ruqayyaan tuni islaamummaan dura dhalatte beekadha, ammallee isiilleen akkuma Zeynabaati islaamummaan dura dhalatte, toora amata 7. Islaamummaan duratti toora amata 7 dhalatte. Islaamummaa dhaqqabde. Namni isii fuudhe eenyu? Eenyu namni waan ni fuudhe? Namni Ruqayyaa fuudhe Uthmaan ibn Affaan radiyallahu anhu. Uthmaan ibn Affaanii fuudhe. Yaa jara keenya, waan ajaa'ibaa bakka tanatti sirrii jirtu, Ruqayyaa fi Ummu Kulthuum ilmaan Abuu Lahabii kadhate dhageessanii, Utbaa fi Utaybaa, Utbaa fi Utaybaatu kadhate dubra nabii keenyaa lamaan kana. Duuba Rabbiin dandeettii isaatiin sababaa gartaa haati isaaniitiis ijoollee tana islaamummatti galuutiif, Abuu Lahab yoo ati ilma kiyya taate jeen ijoollee dardara isaatiin, yoo dubra Muhammad kana fuutan ani qabrii teessan irran dhaabbadhu, qabrii tiyya irran dhaabbatinaa jeen. Amma hiikaa ijoollee tana. Laal, amma isaaf silaa Nabi Muhammad rifachiisu, isa irrisu kana itti dhagame, ammoo dubra nabii keenyaatiif farajaa taate. Waaqeffata Rabbi irraa hambise, kaafira Rabbi irraa hambise, mushrika Rabbi irraa hambise. Hoggaa jara kana jarri lachuu Utbaa fi Utaybaa namni jedhamu Ummu Kulsuumii fi jara kana hiike nikaa godhatan barnuman galfatini. Uthmaan ibn Affaan Eenyu lafatti haa qaburee dafee namni na dura hin bahini. Fiigeen nabii keenya dhaqee naa kenni je'eeni. Duuba Ruqayyaan akkasitti jaartii Uthmaan ibnu Affaan taate duuba. Ruqayyaan akkuma beeytanittu takkaahuu yaadatanittu gaafni isiin duute amata lammeeysaa hijiraa nabii keenyarraa eega Makka ka'anii Madiinaa dheqan amata lammeeysaa guyyaa lola Badrii lalal guyyaa lola Badrii guyyaa san akhiramte. Gaafa lola Badrii Uthmaan ibn Affaan hin dheyne nabii keenya wajjin Badri hin dheyne. Isii dhukkubchasiisaa ture akkasitti isiin fayyaa dhabdee duute. Umriin sii gaafa duutu amata 21. Dhaggeeffadha. Ruqayyaan gaafa duutu amata 21. Gaafni immoo isiin dhalatte ama 605 jenne akka hin irraanfanne. Gaafni isiin duutu akka faranjiitti bara 620 bakki itti duutes Madiina duuba. Akkasitti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hogga lola Badrii irraa dhufanii aduwwii cabsanii dhufan duuba Uthmaan ibn Affaan isa awwaalu jiru. Isaa boo'ee jiru dhufee imimmaan irraa haqee abshir yaa Uthmaan Ruqayyaan deemtu Ummu Kulthumii jira sii kenne jeen. Kunu aadaa bareedduu ummanni keenya qabu dhaggeeffadha. Duune hafne jedhan hoggaa gartee gurbaa jaartiin irraa duute duune hafne jedhaniiti intala bakka obboleettii intalaa bakka kaayaniif nabii keenyaatu aadaa ummanni keenya qabu san namni hojjate nabii keenyaan nun duratti beekadha. Ruqayyaan duunaan Ummu Kulthum akkasitti nabiin rabbii kenneefi alayhi salaatu wassalaam. Duuba ta sadeessaadhaa eenyu jennee Ummu Kulthuumi. Ummu Kulthuum binti Muhammad jedhaniin. Isiinoo islaamummaan duratti amata jaha dhalatte. Waliigalla Ummu Kulthuum islaamummaan duratti amata jaha dhalatte. Islaamummaa dhaqqabde namni isii fuudhe Uthmaan ibnu Affaan jenne. Isiinoo Uthmaan heerumuun eega obboleettiin siidhaa addunyaarraa deemte booda jechuudha. Isiin ammoo du'uun amata saylee isaati. Ruqayyaan Ummu Kulthum du'uun amata saylee isaati jira nabii keenya. Akka faranjiitti immoo amata 630. Waliigallee umriin siidhaa gaafa san meeqa beektu? Ama 27. Ama 27 umriin Ummu Kulthum gaafa duutu. Allahu Akbar. Xiqqeenyaan heerumte jechuudha. Ta afreessaadhaa dubra nabii keenyaarraa ilmaan Khadiijaa Faaxima. Faaximaan intala Muhammadi. Makka dhalatte. Guyyaa Jummaa dhalatte. Ramadaana baatii Jumaadul Akhiraa Nabi Mooyiluut afreessaa ka ummanni keenya juun san guyyaa diidamii dhalatte. Guyyaa Jummaa baatii sanirra. Amata shaneessaa eega nabiin keenya ergamerra. Amata shaneessaa eega inni ergamerra san keessa dhalatte. Umriin nabii keenyaa gaafa san gaafa Faaximaan dhalattu amata shantamii soddomii fi shanii beekaa. Nabiin keenya umriin isaanii gaafa san amata 35. Wali akkammoo faranjiitti baatii Juulaay jedhan 27 bara 604. Bara 604. Bakki isiin itti duute Madiina. Gaafni sun baatii guyyaa shaneessa Ogosti baatii jedhamtu guyyaa shaneessa bara 632tti isiin duute jechuudha. Duuba Faaximaan jaartii eenyuuti? Faaximaan jaartii Ali ibn Abi Xaalibi. Jaalii Ali ibn Abi Xaalibi. Aliyyiif ilmaan jaha dhalte. Ka duraa Hassan, Huseen, Muhsin, Ummu Kulthum, Zeynaba, Ruqayyaa maqaa baafatte beekaa maqaa obboleeyyan siidha. Ilmaan Faaximaa jaha. Ka duraa Hasan, Huseen, Muhsin. Dhalaan ammoo Ummu Kulthum, Ruqayyaa, Zeynaba maqaa sadeen kana baafte jechuudha. Waliigallee walumaa galattuu ijoolleen siidhaa hangana Ammoo waan dubra nabii keenyaa keessaa wanni isiin qabdu ilmaan nabii irraa cufarraa ta booda aante addunyaa irratti Faaxima. Faaximaan nabii keenya booda eega addunyaa irraa deeme amata meeqa? Amata amata meeqa jiraatte? Amata baatii 6 qofa. Baatii 6 qofa jiraatte jechuudha. Baatii 6 qofa jiraatte Faaximaan nabii keenya booda. Duuba Faaximaa boodaan nabiin gartee alayhi salaatu wassalaam alayhi salaatu wassalaam addunyaa irraa gaafa deeman namni tokko haa addunyaa irratti nabiin keenya addunyaa irratti dhiisee addunyaa irraa deeme ilmaan isaa irraa Faaxima. Ammoo ijoollee gartee nabii keenyaa jahan Khadiijaa boodaan ka torba isaa eenyu jenne? Ka torba isaadhaa Ibraahiimi. Ka torba isaadhaa Ibraahiimi. Ka torba isaadhaa Ibraahiimi. Ibraahiim eenyu dhale? Ibraahiim namni dhale Maariyaa. Namni isa dhale, Ibraahim dhale Maariyaa intala Sham'oon tariifuun tana namtichi mootichi Muqawqas jedhaniin ka Qibxiidhaa erge. Sunis bara saddeeteysaadha hijiraa nabii keenyaarra. Bara saddeeteysaa mucaan kun addunyaarraa deemuun isaa hijiraa gartee kanarraa amata hurneysaati. Hurneysaati. Mucaan gaafa du'u san ammoo gaafa du'u toora amataa fi toora amataa hin guunne, amataa fi baatii 7, ama 2 hin guunne, amataa fi baatii 7 takkaa'u baatii 18 takkaayuu baatii 17 illee wanni warri ji'u ni jira. Walumaa galattu mucaan ka dhalte hijiraa nabii keenyaa irraa amata saddeeteysaati. Gaafni inni addunyaa irraa deemu bara hurneysaa hijiraa nabii keenyaati. Nabiin keenya achi booda amata kurnan isaa xumure jechu addunyaa irraa deemuudhaaf. Isa booda eegalama 11 irratti nabiin keenya addunyaa irraa deeme jechuudha. Duba walumaa galattu insha Allahu ta'ala arra gartee qabxuma Khadiijaa tanarratti dhaabbannee beera nabii keenyaa irraa cufaahuu takka takkatti Khadiijaa boodaan nabiin keenya eenyu fuudhee? Sawda fuudhe. Sawdaa tana maaliif fuudhe? Intala dubraa xixiqqoo jira. Maaliif sawdaa fuudhe? Sawdaan tuni umriin sii meeqa beektu yeroo san? Sawdaan amata 55 umriin siidha. Nabiin keenya amata 50. Nabiin keenya amata 50 gaafa Khadiijaan duutu. Ama 3 achi booda hawaan ni ta'e. Walumaa galattu insha Allahu ta'ala wanni barbaachisaa ta'e nurra seenaa nabii keenya bakka gartee amatatti yaaddooynee nabii mooluu dhihaate maal qalla, maal goona, eessa goona, hadra abaluu dhayna, achitti erginaa jennee namni kun waa yaaduurra wanni kun akka baaxil ta'e beekanii seenaa nabii keenyaa kana akkanatti haa barannu. Seenaa beekuun laal ati arraan tana yoonii fi abbaa kiyyan beeku jette maali diqaala. Haadha tiyyan beeku yoo jette hoo fafuudha siif. Tanaaf nabii keenya beekuun, seenaa isaa beekuun, arra odoonii fi biyya Orobbaa Ameerikaa jiraattee faranjiin si gaafatte. Hedduu waan akkana nama gaafatiyya faranjiin. Tanaaf waan hin beekne xayyib maaliif waan hin beekne takka deeggarta siin ja'a. Ati beekumsa hin qabdu. Tanaaf bakka tanatti namni yaadda'uun seenaa nabii keenyaa kana fardeessuun nu cirratti haa jiraattu. Akkuma san ilmaan keenya illee ganamaan laal ilmootee ijoollummaadhaan nabiin keenya maqaan isaa Muhammadii, abbaan isaa Abdallah, Abdallah ka abaluuti, haati isaa abalu, abaluun sun ka abaluuti. Waan biraa dhabdu abbuma sadiitti bakka tana dhalatan, bakka tana guddatan, amata hanganatti gartee Rabbiin isa erge, amata hangana tooxiida bu'uura kaayuudhaaf Makka keessa taa'e, amata hangana Makka keessaa bahe, guyyaa hangana aduwwiin isa cinqite hijiraa bahuudhaaf goda keessa bule, achirraa gaafa deemu isaan nama afur qofa. Nam afur qofaatu goda keessaa bahe. Nabii keenyaa fi Abu Bakri, Abdallah ibn Urayqit kagartee karaa isaan garsiisu afreessaadha Aamir ibn Fuhayraati. Aamir ibn Fuhayraadha nama kaadima Abi Bakriiti. Jarri lamaan kanaatu waliin deeme Madiinaa seenee duuba Quba'atti qeebalamee achitti nabiin keenya guyyaa afurii shan booda bakka amma masgiinni itti ijaarame kana dabaranii. Seenaan gaa bakka tana dheertuudha. Ajaja Rabbiitiin. Ajaja gaalli gartee taa'insaa fi ka'insaatiin bakka odoo deemuu gaallisaa qubatee ka ummanni kara biraatiin barbaadu hin tuqinaa gaalaan an irra taa'u kana fa'innahaa ma'amuura achi agarte ajaja rabbiitiin deemti kagattee si gaalti sun kaate ammallee afuunfattee dachii tana shir jettee deebitee teeyse achitti hogga isiin deebite huno insha Allah manni keenya bakka tana jee nabiin keenya achi bu'anii bakka sanitti masgiida ijaaranii wa insha Allahu ta'ala. Akkanumatti darsii teenya walitti dhaabnee waan dandeemuun mata marsaa afreessaa irratti walitti deebina. Hamma walitti deebinu wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.